Abaataan qabeenya isaa hanga hin qabne ogeessi harki isaa haqa irraa hin dabne rabbi qofa beekan beekumsaan galaanaa rabbi qofa arjaan arjooman olaanaa. Ilmi namaa jennu kennee ni hifata ilmi namaa kenneetiin fixata kan kennaa hin hifanne arjooman dachaanii kan kennee hin fixanne rabbuma arjaani. Qabeenyi ilmi namaa fixeensa baquudha jabeenyi ilmi namaa waan deemsan maquudha. Namni takkaan guutee waan takkaan hanqisa kan waan tokkoon tolee waan takkaan rakkisa. Hojiin ilma namaa hedduun muudoon dhabu hojiin rabbii garuu muudoo takkaan qabu. Qabeenya rabbiiti qabeenya achi dhufaan jabeenya rabbiiti jabeenya itti fufaan. Kan yoomuu jiraatu jalqabaa dhumatti kan furmaata laatu kallattii kumatti moo'ataan waa takkaan gufatee hin cabne rabbi malee guutuun waa takkallee hin dhabne. Namni guutuu miti guututti hin beekina nama hir'uu irraa waan guutuu eegina. Kan tan ofiif beeynetu waa'ee namaa hima dadhabaan bututaan gara dharaa cima odoo gadi jiru duuba namaa hafee jiruu namaa diiguuf fiiga cubbuu hafee. Namni akkasii sun namni faallaa namaa sooraa fi sooran isaa minaan caalaa hama dhimma namaa ragaa tan ofii dagatee ragaa lafan jirre raggeessa kakatee. Nama akkasiisaniif bakka hin laatinaa baadhu jedhee ba'aa siin malleen baatinaa waan siif ta'u situ irra beeka silaa maal beekeetiin doofan filannoo siif fila. Akka kun hin taane ati of gaafadhu karoora siif malu ofumaa baafadhu tasa hin caqasin hoyya hoyyee karaa waan si baasu ofumaa murteeffadha daraa. Kun yoo siin galle siin galu lammeessaa leenci sitti ta'a tuqaan boolla keessa gaafas miirri kan kee asii achi daaka yartutu akka marqaa jireenya kee laaka. Yoo dammaqxee daftee ati hin beekatini yoo of eegi jettee of hin eeggatini summiin nama dharaa jiruu keetti seenee jiraadhu siin jedha jireenya ati hin feene. Akka suni ta'u ati hin eeyyamini har'a haamin jettee boruun eekkamini waan siif ta'u situ murteeffachuu qaba ubboon dharaan guutan boru barii caba. Akka waan jiruu kee namni siif jiraatu yoo bakka kenniteef tuqaa lafa nyaatu wallaalaa of wallaalee waliin boolla buuta miiraa fi miila kee imalchiisa suuta. Ati ta'uu qabda ilma hojiin isaa isuma madaalu kan waadaa abbootaa dhaalchiseetiin dhaalu ilma jechi isaa lafee diinaa cabsu kan afaanin dubbatee hojitti hiikee ibsu. Dhiira baddaalagatti diina shushubsiise kan harqee bookkisee gadee dhiisiise nama osoon dhibamne dhibee sabaa aadu dhiira jecha isaan diinni baqa badu si haa godhu rabbi.